Kayo dugab jette sente manahida murtiya ka dabde sirragaw ismida kenine gudun fatte garati dutu sena Hirris alaganis bebuba duedu sagal gubat male duedi sagal gubat male duga oromo inawalu duga bamiti wanu mafeda fidan male biya wali jarrachu barban wal kabaju barban olumman jirachu barban akka jarge yetu ci sammachu barban ore warana ma ammachu barban harkan kennuuf duute mana hidhaa keessatti falmatte mirga kee diina kee nama kuma dhibba shan hidhuudhaaf qophii qabnaa jedhan yoo manni hidhaa ga'eef ol siisaa jennaan miliyoona 15tti dhugaa rabbii isinitti himuun miliyoona 50 kana yoo hidhan abadan oromoon inni wabilisoomti mootummaa isii ta'u inuma jaarratti kuni uma diina kee duratti maahirrattullee qaamni kee laamsha'us mana hidhaattabtu eenyi kee lola'us mormatte biyya kee lubbuun kennine lubbuun mararfanne yoo reebamte obsii jiniin addootuma kaayyoo kee sharafiin duutullee hangaduma wareegame sanyii gootaa biyya abbaasaaf jedheeti malee oromiyaaf jecha baay'anneedu hooree baannee yoomuu teenyuu hiru jabeessi sinaara garaati maddasiisi amma addatti rasaas yoo kan naqaban taate ijan libsadhu I will be happy koflan du'a shanee jedhanii irratti madaalan kuni kijiba define defame and destroy karaa Hitler itti fayyadame kana ummata tokko maqaa wayiitti dhoobda saniin maqaa balleessita san booda hin balleessita define defame destroy waggaa dheeraadhaaf maqaa abaa'ootiin waggaa 27 namni keenya kadhumaa ture abaa'oo waan taate warri hin beekne oromoo waan ta'eef oorruu isaatiif waan dubbateef yoo saaman xiqqoo keeshaa waan jalaa qabateef namni keenya dhumaa ture waggaa dabre shanee waggaa jedhan ummata wallaggaa hundaan jechaa turan ummata gujii guddaa jechaa turan har'a garuu oromiyaa hundaan jechaa turan jechaa jiranii jechuudha no we must reject deemsi akkasii ummanni keenya tokkummaadhaan wal dhaggeeffate wal hubate osoo hin shawwadamne osoo of hin irraanfanne osoo qoqqoodanii bituu maqaa itti dhodhoobanii deemaniif kana osoo hin fudhanne namni keenya maqaa shanee itti dhoobaa deeman kana har'a shanee jechuun oromoo jechuudha namni kana beekuu danda'u qaba murna san dhaaba san deeggaruu dhabuu waan biraati sanii miti gaafin har'a maqaa san itti dhoobanii akkuma kaleessa maqaa abaa'ootiin nama keenya dur namni Harargee beeka namuma hunda sargo jedhanii ajjeesaa saamaa turan Harargee keessatti Baalee Farsii keessatti namum hunda sooraa jedhanii ajjeesaa saamaa turan hin dhaabanne babal'ataa deemte har'allee tooftaa sanii nama keenya ajjeesuudhaaf hidhuudhaaf tooftaa ittiin deemanidha namni keenya tokkummaa isaa cimsatee no jechuu danda'u qaba no hin ta'u jechuu danda'u qaba falmachuu danda'u qaba mormachuu danda'u qaba remember sirna nama nyaata wayyaanee kan ofirraa kaafne
dachiin sulultaa tawarra shawaa tawarra tuulamaati nun laallattu jenneeti miti daa'imti diilola tan cinaaksan Uboki sengero biya bagoje yero diniro rise ira diga mo ise tokumang kae falle jarati wanya kise asasu masati lafana kedi nasa kakenne yo sure gogombise kone asasu masati lafana kedi nasa kakenne yo sure gogombise kone